النور ميديا، نور على نور. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Nuur Miidiyaa, kun barnoota afaan Arabaati. Ashkaalul huruuf, bocoota qubee afaan Arabaa kalimaa keessatti yeroo dhufte kan jedhu akkuma itti fufetti jira. Barnoota keenya har'aa keessatti shiin kophaa isiitti yoo barrooftu bifa kanaan barroofti. Jalqabatti yoo dhuftu qubee itti aanutti hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhuftu ammoo duraaf duubatti illee hidhamuu dandeetti. Xumura irratti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi shiinidha. Shams yoo jenne shiin duratti dhuftee qubee itti aanu hidhamtee jirti. Hashad yookiin ammoo hashd yoo jenne shiin jidduutti dhuftee jirti, qubee duraaf duubatti illee hidhamti. Rish yoo jenne shiin xumura irratti dhuftee qubee duraatti hidhamtee jirti. Saad kophaa isiitti yogguu barrooftu haala kanaan barroofti. Jalqaba kalimaatti yoo dhuftu qubee itti aanutti hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhuftu qubee duraaf duubatti illee hidhamuu dandeetti. Xumura irratti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi saadi, saf yoo jenne saad jalqabatti dhuftee qubee itti aanu hidhamti. Fasl yoo jenne saad jidduutti dhuftee duraaf duubatti illee hidhamti. Lis yoo jenne saad xumura irratti dhuftee qubee duraatti hidhamtee jirti. Daad kophaa isiitti yoo barrooftu akkuma saaditti barroofti. Jalqaba kalimaatti yoo dhuftu qubee itti aanu hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhuftu duraaf duubatti illee hidhamti. Xumura irratti yoo dhuftu ka duraatti hidhamuu dandeetti. Saadiin garaagarummaa hin qabdu. Fakkeenyi daadi, dabu yoo jenne jalqabatti dhuftee qubee itti aantutti hidhamtee jirti. Madaga yoo jenne daad jidduutti dhuftee qubee duraaf duubatti illee hidhamtee jirti. Adda yoo jenne daad xumurratti dhuftee qubee duraatti hidhamtee jirti. Xaan kophaa isiitti haala kanaan barroofti. Jalqaba kalimaatti yoo dhuftu qubee itti aanu hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhuftu duraaf duubatti illee hidhamuu dandeetti. Xumurratti yoo dhuftu ammoo qubee duraatti hidhamti. Fakkeenyi xaadha, xalaba yoo jenne jalqaba dhuftee, axasa yoo jenne xaan jidduutti dhuftee duraaf duubatti illee hidhamti. Ghalixa yoo jenne xaan xumurratti dhuftee qubee duraatti hidhamuu dandeetti jechuudha. Barnoonni keenya karraa hanganuma, hanga kan itti aanu walitti deebinutti fi amaanillah. Barnoonni kun yeroo hundaa akka isin bira gahu gochuudhaaf miidiyaa Annuur follow up gochuudhaan, akkuma san YouTube subscribe gochuudhaan yeroo hundaa irraa fayyadamuu akka dandeettan isin yaadachiisa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. لك الحمد ربي يا موتي والآن نغني تديني قوتوا هندانو تكافي قدادان قطاها كرانو.